Nuyi nurraa godhaa gaazexummaa jiraami. Abbaa Sanbatee. Haadha Faaxuma dinnichaa kana qarshii meeqaaf baaste ati? Ijoolleen abbaa haadha Sanbatee. Meeqaaf maddabde ati? Yaa haadha Sanbatee tiyya akkasiin jedhu. Haya. Jireenyi qaalofte addunyaan tuni an ka jedhu ganzaba san ka hukkubii dheengadda gallisa wa fudhatte an hin fudhanne fudhe. Hin fudhanne hin fudhanne beekaa kolfaa jedhe. Ani ana rabbiin abbaa manaa na jallise si hoo maal taate sareetii ya rabbi namichi kun akka ganama sigaaraa kan akkana qabatee balbala tana irra lufe osoo fiigu oolee galgala dhaqa. Namichi kun seeta. Yes jallataadha. Qalama mana mata dibate qalama mataa qalama manaa mata dibate. Eegee ganama nyaate harka eega ganama nyaate eegale hanga halkanii nyaata. Kun ani aduun naaf galteetiin gala kun akkuma harkitutti yaada Faaxuma. Kunoo maal asitti kunoo ka haadha shuumii dheengadda televijiinii maal fakkaatu kana mana. Faarsaa inni malee nun arrabsinaa. Let's go. Aboo kaamara akkana kanneen biraatiin nuti saaraa deemaa jira. Ay, Haadha saamboo. Birrii isin kennu ati. Haadha Faaxuma. Ati jaarfatiil birrii waa gabaa ittiin kennitu. Madabiin birrii lama lama. Madabiin birrii lama. Obboleetti Akiraa madabiin birrii lama lama gori gori madabiin birrii lama gori gori. Haadha Faaxuma. Na dhageessaa? Waan takka yaade. Maal goona seete? Furtii kana gisee gurgure. Dinnichaa kanas giseen gurgure. Mana nyaataa amma baname tokko jira. Paastaa suugoo jedhama. Achi dhaqnee dirqam goona nyaannee galla. Sanboota mataa waliin marannee ciisna. Afaan ati jettee kanaa fi dheengadda jechuudha asiini. Garraa kana ol baheeti. Fireendii kiyya duriitiin wal arge osoma karaa deemu mucaan. Aayaa. Gisee wal argine garaa dur wal beeku ija dur wal beektu gortu malee naan jedhe. Hayyee. Seeta suugoo kana akka ajaa'ibaa kanatti. Kan kun guyyaa takkitti yoo mataa kiyya gubbaadhaa sa'a 24 qanyise malee guyyaa takka waxii akkaan na nyaachise. Fireendi madurii wayyi ana nyaachise seeta na nyaachise. Wayi dhagee kun bari mukuma dhaabbatu jeen waa takka hin beeku. Kiyya kan duraa sun immoo mee dhiisi nyaata inni na nyaachisu. Uffata inni naa bitu. Qarshii naa kan. Mee dhiisi mee dhiisi bar Wayi dur naa Hanga jirtu mucattiin tante ta wiccaa garii sun sii dawwaltee beekti dheengadda ta haadha dheengadda damoosa guddaa ergite jedhani. Maal dawwaltu? Hin dawwaltu. Hin dawwaltu hin dawwaltu. Sunis hin dawwaltu jedhi. Waa meeqaan hin biraramee dhisi. Bukoo bukoo. Maa dhiirsi keenya eeggatte nama hammatee hin deemu. Kukaa kamuu qabda laal jigaa kamuu qabda. Bukoo yaa bukoo bukoo. Maal jedhangi? Wallahi akkana taate inuma manatti hin galle akkam ala bulta malee rabbi natti raga. Anallamu uummata tokko ni argi. Dhuguna anarraa eegale. Maal eegale? Bukoo yoo bukooli. Timaanti. Haa? Haa? Irraan galle jawaarii seentu. Afur gaalla. Abi shawaarii darbi waan dhufe. Biyya dhiitii bar waa guyyaa takka baabura naa daakisee beekaa harka kiyyaan daakadhee jira. Ibsaan ibsaanii abbaa mana akaafuu kutee isaa akaafuuti. Rabbi isaa haa fuudhu namicha kana inshaallah bukkee Ibsaan haa hin jiru. Warra kana jiru. Maali nu hamachuun nu hamachuu maaltu beeksise? Nu faffaasaa malee. Rabbi isaa haa fuudhu haa fuudhu maali? Adawwiidhaan. Erga isatti heerume ijoollee Warra kana. gaadhafaatee hin gaasaa namarra ture. Adabbii biraa kana qabnaa. Karraa kolfee. Adabbiin ammaa ibsisaa. Adabbiin ammaa kooyi. Amma waa afuuftaniimi tagullitii taphattan amma haaluma kanaan tagullitii gurguraa waliin haasoftan ammas garuu jaarsi badaa achi kutee naamni dhiisa. Wal hamadhaa akka barbaaddanii nama faa hamadhaa garuu nuti nu arrabsina. Okay? Mafhum? Amma gullitiidha. Gullitiidha amma shunkurtaa gurguru jirtan. Garaara nyaateen boo'ee malee mimmaan waan itti hin dhufne baga ganda keessaa Ijoollee isaatiif gara kana nyaate. Anka jedhu gaafa abbaa sanbata hin jirre sirra naannayan jedhanii akkam qaba. Guyyuma takka guyyuma takka uteela liinsi ol baan takka na geessi illee naannoo. Nyaata akkana jaafaatumaa akkana siin jee mita afaan qoraanii san. Afaan afuufattu isiin haadha qoraaniitu siin jee natti himi gadi baa jaani wannummaan na hamattuuf hin jiru gisee hunda. Isii siin jee eenyu siin jee naa himi nafi. Laa isii isii dhabdu. Dheengadda Eenyu siime. Muka wayii cabsina jennee gisee akkana gaaratti wal jaanee jennee haadha sanbatee barii akkana irra naannaya abbaan ganamu. Gisee abbaan sanbatee hin jirre achi bulaa jiru jedhanii takka takka. Qaalittiin sun durumaa ijoolluma kiyyattuu natti hinaafti bar. Hinaaffaa isin gube bar. Abbaan sanbatee Natti hinaafti bar. Abbaan sanbatee kan kee kun bar qalbiin laaffata maashaallah. Sun namichi barka amma du'e kun jechuudha. Saa beeruma jaarsi gatee biraa lixe beeruma jaarsi irraa du'e haga jaartii ofii kana hin naannayanne bar sa'a 24. Qaallichi du'uu isatti si gammachiisee moo si aarsee? Ho'in ajjeese du'e. Dhumnee boo hin dandeenyu wallaahi dhumnee jirra. Yaa haadha shuumiiti yaa. Hin jedhiniiti. Ati laal gaafa isatti heeru harmi kiyya hin dhaabata. Akka mootummaa akka mootummaa Hayilamaariyaam ta'e duuba. Osoo ji'a sadi hin gahin anaa miti harmaa miti anuu jigi. Bakka gaadabamni hin gahu hin gahu. Madhaa qixaaxii kaan madhaa.